ብዙ ሰው ነው የሚስቅብህ፣ ግን ሁሉም የሚስቀው ቁጭ ያለ ነው። የወደቅከው እኮ ስለተራመድክ ነው። የወደቅከው እኮ ስራ ላይ ስለሆንክ ነው። ወድቀህ ግን ቃል አለ። ወድቀህ እዛው ትተነብያለህ። ደስ እንዳይላችሁ እንዳስቁ እንዳስቁ። ለምን እነሳለዋ። የምናመልከው አምላካችን ስለ Galataa kee nyaattee dhugde achi booda godaansisu Waaqayyo. Yoo dhibee dhibe makiinaa kee utuu miicee warri si jibbitu hin du'in. Harki Waaqayyoo si wajjiniin haa ta'u. Ati maaliif hin buqqaanii, maaliif hin badan maa jettati? Haa taa'anii, maaliif badu, diinni koo haa jiraatanii, ulfina sanaaf ta'u haa ilaalan jette Sannaayit Mulaatu. Utuu ulfina kee hin argin diinni kee hin du'in. Utuu guyyaa galataa kee dhufe dunkaana ijaaree nyaatee dhugee eggii aariin itti boba'ee garaansaa akka ramacee boba'ee booda asokku malee akkasitti na deemin, diinni kee hin du'in.